Yooyyaa harka fuunee jaalatamtoota kabajamtoota maatii chaanaalii kanaa jirtanii jirra jecha bakka nagaan dhuftan anaa dhufu siniin jecha har'amoo akkuma baratamee diraamaa afaan oromoo waa'in fiilmii qabannee sinii dhufnee jirra. Mata dureen diraamaa keenyas akkuma argaa jirtan waadaa kan jedhudha. Waadaa jechuun mucaa haatisaa wayis abbaan balaa konkolaataatiin daa'ummaa isaatiin kan irraa boqotanidha. Yaa ta'u malee waadaan kan guddistee boontuu turte. Boontuun osoo isa guddisaa jirtuu haala isheen itti guddistee baay'ee tokko nama gaddisiisudha. Yaa ta'u malee daa'ummaa isheetiin barnoota ofiitirraa deebitee mana namaa jiraachuudhaan kan obboleessa ofii bakka haadhaa bakka abbaa buutee kan guddisaa turte. Yaa ta'u malee yeroo akkasitti waliin jiraatan keessatti boontuun sababii guddaadhaan dhukkuba sombaatiin qabamtee turte. Yaa ta'u malee dhukkuba sombaatiin osoo hojjechaa jirtuu karaa gubbaa sharaa waxxartee akka gurguruudhaan mucaa kana barsiisaa turte. Yaa ta'u malee mucaan kunis isheen haala inni itti guddachaa jiru hordofuu hin dandeenye. Yeroo hunda isheen mana barumsaa naa deema jettee eegaa turte. Yaa ta'u malee inni mana barnootatii yeroo ba'ee karaa inni irra deemuu fi gocha inni raawwatu baay'ee nama gaddisiisudha. Waadaan hiriyaasaa Irmaa jedhamu waliin yeroo hunda kan jiraatu mana dhugaatii ture. Ilmaan sun yeroo hundaa hiriyaa shamarranii qaba ture. Hiriyaa shamarranii sun akkuma isaa hiriyaa qabdi. Yaa ta'u malee ilmaan hiriyaasaa shamarranii tanaan akka hiriyaa ishee waadaadhaaf gaafattuu gaaffii jaalalaa akka dhiyeessituuf hiriyaa isaatitti dubbate. Yaa ta'u malee isheenis garmalee gammachuudhaan mucaan kun mucaa nama haftaamiitii warra qabeenya qabuudha siif ta'a jechuudhaan hiriyaasaa gara ofiitti waamatte. Yaa ta'u malee hiriyaan jaalallee wayinis hiriyaan ilmaa garmalee baay'ee tokko gammachuudhaan gara hiriyaa ishii kanatti hojii ishiin hojjettutti waliin seente. Yaa ta'u malee akka isaan jedhanitti waadaan daa'imaa abbaa qabeenyaati miti. Obboleettiin karaa gubbaa teessee akaayii gurguruuf dinnicha xabbastee zayitiidhaan taaggaluudhaan kan isa barsiisaa wayinis naa barata jettee abdatte. Yaa ta'u malee inni baankiin deemee fida jechuudhaan waadaan baankiin isaa obboleettii isaa ture. Kan isheen hojjettee kiraa manaa hin kaffaladha jettee hoo ishee waamatte. Inni lola garmalee tokko dhufee obboleettii kanaan birrii naa kenni hiriyoonni koo na eegan jechuudhaan yeroo hunda lolaan kan isheen hojjette irraa fudhate. Gishee sanis fudhatee eessa deema hoo jennee inni kan nyaachisu kan obaasu hiriyoota isaati. Yaa ta'u malee guyyaa muraasa booda waadaan maxaxii dhugaa osoo jiranuu hiriyoota isaa waliin taa'ee maxaxii osoo dhugaa jiru. Qarshii inni kiisidhaa qabuu fi qarshii madaallii maxaxichaa walitti dhufuu hin dandeenye. Bakka birriin amma harkaa qabu kun nuun ga'u deeme tanan baankii deemee qarshii baasee dhufa jechuudhaan gara mana maxaxii sanii bahee adeemsa jammare. Innis obboleettiin isaa gara bakka hojjettu saniin amma argattee amma gurgurattee qabattee gara gabaa gisee deemtuu karaatti walitti dhufanii sin barbaada birri eessa deemtaa obsee jechuudhaan waammate. Obseenis maali manna jalatati waadaa koo maal taate maaltu bade jechuudhaan rifaatu waan isa qaqqabde. Aboo nan qabinii dafiitii amma qarshii harkaa qabdu natti kenni jechuudhaan gaafii gaafate. Isheenis waadaa koo ani hin qabu bir gara gabaan deema jedhee tanan inuu harkatti ilaalii mi'a qabbeen jira gabaa deemee mi'a bitannee gara manaa deema jedhee tanan jechuudhaan itti dubbatte. Aboo ani si beekaree naa kenni jedhee lolaa tokko malee qarshii isheen harkaa qabdu isa fudhatee gara hiriyoota isaa deeme. Isheenis qarshii harkaa qabdu hunda kaastee isaaf laattee
harka ishee duwwaa gara manaa ofii deebite. Teessee baay'ee gaddite. Balaan kunis waa kanaa dhiibbaa kan irraan ga'e maatii kan koo balaa tasaatiin aboo kooti jettee baay'ee tokko gaddite. Innis fiigichaan dhaqee gara ijoollee hiriyoota isaa deebi'ee waliin taa'ee kooluu jaalallee hiriyaa isaa fiddeefis waliin qabatee gara ciisichaa deeme. Bakka inni deemeefis siree inni qabatee qarshii obboleettii harkaa fudhate hunda kan gaafatu ture. Yaa ta'u malee qarshii harkaa qabu hunda san qabatee kennee mucayyoo isa waliin bulee gaafa gara manaa deemu, waadaa koo ati turraan baay'ee tokkoon cannaqame maal na jala taatee cannaqxee na jala haftee jettee gaafii gaafattee boontuun. Innis zim jettee hin lafallafin amma nyaata nyaadhu naaf kenni jedheen. Isheenis ishii jettee kaatee amaanaa warra kootiti silaa ofirraa qabu jettee baay'ee tokko mataa gadi qabattee gaddite. Isaafis nyaatee ka'ee deeme. Isheenis gisee gara hojii deemtu nyaata isaa qopheessitee nyaata jala qarshii san godhatee kaatee deemte. Innis gaafa hirribarraa ka'u qarshii isaa fudhatee nyaata isaa uffatee lafa godhee gara hiriyoota isaa qarshii qabatee deeme. Hiriyaan isaatis baalukkaa maal taatee turtee jechuudhaan bilbileef. Mana baankiin deeme amma dhufaan jira gara keessan eessa jirta jedhee gaafate. Achi jirraa jedhee mana nyaataa kaaffee taa'ee eege. Yeroo kaaffee taa'ee gisee dhufu hiriyaan isaa sun baay'ee harka duwwaadha. Kanaafuu isa kana kan eeggatu. Maali homaa hin qabne jedheen. Baalukkaa koo si malee koo wanti hunduu hin jiru jechuun teessoo inni irra taa'u xaxxaragee fi waadaa teechise. Rakkin hin qabu baankii hin ba'ee dhufe waan ta'eef deemi ajaji waan barbaadde jechuudhaan waadaa dubbate. Innis ilmaa daddafee baay'ee deddeebite koo mucayyoon waan ittiin ajajuun dadhabee malee jechuudhaan ilmaan waadaadhaaf deebii deebise. Yaa ta'u malee haaluma kanaan osoo turanuu guyyaa itti aanu obseen karaa deemaa turte. Gaafa karaa manaa irra ge'u baay'ee gadditee 6,000 eenyuun naa liqeessa jechuudhaan ijoollee adaadorii ishee gaafatte. Isaanis kan nu qabnu keeti kan ati qabdus keenya rakkina walii qabnee wal dabarsinaa fudhadhu jechuudhaan obseen dubbatte. Isheenis boontuun gar malee tokko gammaddee maarree obsee koo fudhadhu jechuudhaan obseedhaaf qarshii san laatteef. Boontuunis qarshii san gammachuudhaan fudhattee gara abbaa manaa kiraa irraa qabu saniif osoo kennuu adeemaa jirtu waadaan garmalee ammas qarshii sila isheerraa barbaaduuf hiriyaa isaatiin amma tanaan baankii deemee qarshii fidee dhufa jechuudhaan dubbatee fiigee biraa deeme. Yaa ta'u malee aggaxamii wayis dammoo muddannoo ta'ee obseen gara abbaa manaa kiraa irraa fudhattee san qarshii kennuu fiigisee deemtu waadaan walitti karaa gubbaarratti wal argan. Yaa ta'u malee amma eessa deemta kootuu qarshii naaf kenni jechuudhaan waadaan itti dubbate. Waadaa koo maal na jalaa taate maa garmalee akkasitti fiigda jechuun ijji tuqin ani kan nan barbaadu qarshii bichaadha. Qarshii naaf kenni amma hiriyoonni koo taa'anii na dhiigaa jiran jechuudhaan dubbate. Yaa ta'u malee hin qabu ani bira waadaa koo hojiin hoomaan naaf ta'a hin jiru anillee baay'een dadhabe jechuudhaan dubbatte. Kanaafuu innis siin beeku jechuudhaan humnaan qarshii san irraa fudhate. Gisee waadaa fi obsee waliin dubbachaa boontuu waliin dubbachaa jiran abbaan kiraa mana sanii aggaxaamiitti dhufe wikinoo waadaa koo kiraa manaa tan kenna innillee naa dhufe jechuudhaan dubbatte. Ani si beekaree jechuudhaan waliin mormaa kaasan. Waadaan abbaa mana kiraa itti galanii san jechuudhaan boontuu ayee lafaan ayee booskiyaan. Yaa ta'u malee haala kanaan haala gadda kanaan mana yaalaa galchanii turan boontuu. Boontuunis waadaan dhibee inni hin beekne kan baattee turte ta'a.
ture. Yaa ta'u malee boontuun dhibamtuu kaansariidhaan qabamaa jirtu turte. Kanaafuu dhibee sanii fi rukuttaa inni irraa ture abiddi wanta waliin ishii rakkina guddaa irraan ga'ee lubbuun ishii darbe. Kanaafuu boontuun obseen amma nusi oskaa turre garuu amman jammartee nu oskuu si oskuu hin dandeenyu. Obboleettiin keessi jettee kana taatee obboleettii kee kan ajjeesessi jechuudhaan guddaa tokko waliin gadditee turte. Innis obboleettii koo ana nyaate osoon ani karaa gubbaa irratti lafaan dha'uu baadhee obboleettii koo homan taatu jechuudhaan baay'ee gaddee dooftariin mucaan aadaa ishee homa siquu hin dandeenyu obboleettiin kan kee ammaa miti kan qabamtee xiqqishuu taatee dhukkuba kaansariidhaan qabamtee kan turte ta'a garuu ati immoo isheedhaaf yaaduu hin dandeenye waaqayyo jajjabina si haa kennu jechuudhaan obsee as sanaabbatanii gara waaqayyoo ergan. Diraamaan kun anaaf baay'ee tokko barumsa guddaa kan irraa qabudha. Aniin diraamaa kanarraa waan baay'een hubadhe. Maatiin keenya hangafni teenyaa akka haadhaa akka abbaatti akka nu waliin jiraattu kanan beeku. Yaa ta'u malee isinoo diraamaa kanarraa maal hubattan? Koomentii jalatti akkanaa teessistan kabajaan sin gaafadha. Diraamaa kanarratti hiriyoota gaarii qabaachuunis akkuma waan gaarii irraa arginu hiriyoota badaa qabachuunis akka gudaatiin warraan ga'u hubannee jirra. Yaa ta'u malee mucaan kun odoo hiriyoota gaarii qabaatee obboleettii isaa lubbuudhaan hin hafuuqan. Inni hiriyoota isaa waliin yeroo tapha gammachuu malee kan ilaale muddannoo wayinis moo miidhama isaa hin ilaalle ture. Yaa ta'u malee balaa hiriyoota isaaniitiin gara alkoolii maxaxiidhaan kan wal qabateen lubbuu obboleettii ofii akka dhabe innillee baay'ee gaddee jirra nullee baay'ee gaddinee jirra. Yaa ta'u malee yeroo hiriyaa qabaannan hiriyoo qabaatan hiriyaan sun maaliif akka namatti siquu fi maaliif akka nama barbaachisu hubachuun dirqama. Yaa ta'u malee mucaan kun odoo akka obboleettii ofiitti hangatii isa dafee jiraate obboleettiidhaan walitti dhufiinsa gaarii qabaatee lubbuu obboleettii ofiitillee baraarratee dhibee waliin maallee yeroo yaalii godhee fi waliin jiraachuu danda'an jedhee yaada ture. Yaa ta'u malee innis aara maatii dhabuu isaatirraan kan ka'e gara dhugaatii caataa wantoota akkasii alkooliitti kan garagale jedhee fakkeenya fudhadha. Hiriyoonni isaaniitti illee akkas gocha innii fi miidhaa inni qabu osoo beekanuu kan wajjin haala saniin turanii obboleettii haadhaa akka haadhaa kan akka abbaa bakka hundaa obboleettis taatee guddistee abee jechuudha. Guddaa tokko nama gaddisiisaa barnoota illee guddaa ofirraa qabaa. Isinoo maal akka hubattan uma gubbaa koomentii keessan gubbaan ateechisaadha. Baay'ee tokko kan nama barsiisuu danda'udha. Eessumoonni illee obseen dhukkuba kaansariidhaan akka qabamte boontuun osoo beektuu kan waadaa oskaa turanii isaanis mucaan kun barnoota gubbaarra jira jechuudhaan malee mucaan kun haala hin taane keessa hin jira jedhanii homtuu hin yaadne barnoota gubbaarraa barnoota isaa duratti itti himnee hin jedhu kan jedhaniin keessa galaniiti isa oskuu kan danda'anii inni garuu yaa ta'u malee taqaraaniidhaan gara malee gara badaatti kan deemee obboleettii ofiitillee kan abee baay'ee tokko nama gaddisiisaa. Yaa ta'u malee kara hin beeynen obboleettii ofiitillee abee jira baay'ee tokko kan nama gaddisiisudha. Isaanillee dhukkuba obboleettii kana osoo dafee wayinis yeroo itti himanii jiraatanii innillee obboleettii ofiitirratti caanaa hin geechisuu akkas yaadullee fi danda'a hin beekamu ture garuu isaanis daa'ummaa isaatiin barnoota isaa gubbaarratti akka hin tacaananne jechuudhaan kan oskuu danda'anidha. Yaa ta'u malee innisillee haala isaa eeganirraa miti kan jiraachaa ture. Inni alkooliidhaaf hiriyoota waliin kan oolu mana barnootaan deema jedhee innillee gocha isaarraa hin eegamne kan taasisaa ture. Baay'ee tokko nama
jajjabeessaa. Diraamaan kun baay'ee nama fayyadaa. Barnoota guddaa irraa arganna. Wantoonni akkasii kun baay'inaan hin jira. Maatiin oolmaa daa'immanii ofii kan hin beekne mana barumsaa bichaadha jedhanii kan abdatan baay'eetu jira. Wood beetesaboቼ kanas hin jaaladhu kan na jaalattan chaanalii kana haawwatatan laayik sheer gochuudhaan na bukkee yaabbadha. Yeroo hundaa viidiyoon ani isiniif qabadhee dhufu irratti yaada gorsaa wanta sirreessuu qabullee koo isin bira jiraatan na jajjabeessaa na deebisaa isiniin jedha. Baay'ee amma diraamaa itti aanutti walitti dhufnutti nagaan turaa baay'ee.